fagaanne kunoo dugda garaa ta'ane. Qaallicha koo qaalii sabaa, hirkata koo hirkoo jabaa, dungoo baraaf baqee ifee, isa lammiif jedhee kufee, kan faayidaan saba naallee, kan gandummaan isan faallee, kan aartiidhaan diina raasee, kan muuziqaan dhugaa baasee, qabbaneessaa garaa lammii, mallattoo koo gaafa mormii, kan dubbiitti jecha beeku, kan saba isaa cichee eegu, garraamii koo gatii qaalii, achiin hafuun kuni maalii? Daandii isaa dheerate moo? Haala isaa tammaate moo? Maaliif dhuftee nu miidhattu? Jirtuu ijoollee Oromoo jirtuu jettee maaliif nu waammattu? Mee akkamree hacee koo? Erga nurraa fagaatte kunoo waggaa guuteera. Inuma nu obsitee iddoon sun siif toleera. Oromoof garuu hin taane waa hedduun miidhameera. Otoo argitee maal jetta? Akka kalee hin jirru boquun gadi cabneerra. Kaan sammuun kaan qaaman hidhamee jira martuu. Nama nuun jedhus dhabne ijoollee Oromoo jirtuu. Kan cimee nu tokkomsu kan nuuf ta'u agartuu. Deemtee achiin hafuun kee godaannisa nurra keesse. Haqa kee otoo hin baasin waggaan dhuftee nurra geesse. Maal jenna kun qaanidha siis haqa kees dhabne. Amma ati nuuf oolte siif oolurree dadhabne. Amma ati nuuf oolte siif oolurree dadhabne. Ani jechan qabu. Jechan ittiin si ibsu. Kanaafuu galatoomi Hacaaluu Hacee sanyii jaagamaa. Ni jiraatta barootaaf dhaloota ni yaadatamaa. Galatoomi Hacaaluu ani waa gochuun dadhabe. Haa faradu haa ilaalu waaqni haqa kee qabe. Haa faradu haa ilaalu waaqni haqa kee dhabe. Waaqni haqa kee qabe.